Yaa afaan Oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Dhaggeeffatoota takkaa dubbiftoota kabajamoota. Wanni nu gammachiisu hiikaa ma'naa Qur'aanaa kan kitaaba Fatxu Rahmaan bitafsiiri ma'aanil Qur'aan je'amurraa waraabame afaan Oromootiin isinii dabarsu. Namni kitaaba kana afaan Oromootiin barreessee qooqa isaatiin dubbisu Sheekh Muhammad Rashaad ilma Abdullaahi Harar Carcar. Itti dhiyaadha. Rahmaan Rahiim. Jalqabni maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Haamiim. Waaqni waan jecha kanatti fedhe isumaatu beeka. Tanziilul kitaabi. Qur'aana buusun min Allaahi Rabbirraayi. Waaqatu buuse malee Muhammadii miti. Muhammad if biraa kaasee hin buufne yookaa hin finne. Al-Aziiz Waaqa mootii jabaa injifatuu malee hin injifatamne. Al-Hakiim kan waan dalagu hunda keessatti hikmaa qabuutu buuse. Maa khalaqna as-samaawaati wal-arda wamaa baynahumaa illaa bil-haqq. Sami'ii fi dachii ammallee waan isaan lamaan jidduu jiru haqaaf uumne malee waan biraati fi miti. Waan biraatii hin uumne. Wanni uumneef akka tokkummaa teenya fi dandeeytii teenya mul'ifnuufi wa ajalin musammaa hanga umriin waan uumne sanii dhumtutti dachi'ii fi samiin ammallee wanni isaan lamaan jidduu jiru hoggaa qiyaaman dhaabbatte umriin isaanii dhumte ni dhuman takkaayuu ni dhumti ni dhabaman. Walladhiina kafaruu warri Rabbitti kafare waaqa morom ammaa unziruu mucriduun waan sodaachifamaniin azaabarraa garagalan azaaba sodaatanii waan Rabbiin je'u hin dhagayan. Qul ara'aytum maa tad'uuna min duunillaah orma kuffaaratiin akki jettu mee waan Rabbii achitti gabbartan yookaa ibaaddan naaf odeessa mee asnaamarraa taabotarraa naa odeessa. Aruunii maadhaa khalaquu min al-ard mee waan isaan dachii tanarraa uuman nagarsiisa kan sanii jettanii isaan gabbartan. Am lahum shirkun fi samaawaat si Rabbii wajji wanni hedduun sun samii uumanii uumaa is'ii keessaa harka qabanii iituunii bikitaabin min qabli haadha mee kitaaba qur'aana dura buufame naa fidaa aw asaaratin min cilm takkaa beekomsa warra durirraa hafe kan waan Rabbin tahin ibaadun waan Rabbitti nama dhiyeessu je'ee ragaa isinii bayu akka isin jettanitti mee fidaa. In kuntum saadiqiin yoo waan jettan keessatti dhugaa dubbattan mee kitaaba yookaa beekomsa ambiyoota fi awliyootarraa isin gaye fidaa. ومن أضل ممن يدعو من دون الله eenyu namni nama Rabbii achitti gabbaru yookaa ibaadu man laa yastajiibu lahu nama yaaminsa isaa hin owwaanne gabbaru kan addunyaa aakhiraatti isan fayyan ilaa yawmi alqiyaama Hanga guyyaa qiyaama'atti. Wahum an du'aa'ihim gaafiluun. Kan sanamni yookaa taabonni isaan Rabbii achitti gabbaran sun ibaadaa isaan isa ibaadan takkaa gabbaran quban qabne. Warra dhagaa lubbuun qabne ibaadurra namni jalla'aa eenyu? Namni nama waan akkanaa ibaadurra jalla'aa hin jiru jechuu. Qonnaasu hoggaa qiyaaman dhaabbattee warri du'ee qabrii jiru kaafamee walitti qabame, kaanuu lahum a'daa'a, wanni kuffaarri gabbaru hundi diina yookaa xilaata isaanitti taya. Wakaanuu bicibaadatihim kaafiriin, isaan kuffaarri isaan ibaaduu ni moroman. Isin nun ibaanne takkaa nu ibaaduu hin turre je'aniiti waakkatan. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات، hoggaa kuffaara irratti aayanni keenya kan ma'naan isaa mul'atu qara'ame, قال الذين كفروا، warri Rabbitti kafare akki je'e، للحق qur'aanan akki je'e، لما جاءهم، hoggaa isaanitti dhufu irratti qara'amu، هذا سحر مبين، inni kun sihri'i yookaa falfala mul'ataa je'an. أم يقولون افتراه، si'inumaa Muhammaddu qur'aana kana if biraa kaasee fide je'anii? قل إن افتريته، yaa ergamaa kiyya, wanni isaanin jettu, yoo qur'aanni kanan an if biraa kaasee je'u taate, Rabbiin na qixaaxa. فلا تملكون لي من الله شيئا، waa takka azaaba Rabbii narraa deebisuu hin dandeessan. هو أعلم بما تفيضون فيه، Rabbiin waan isin qur'aanan jettan ni beekaa, irraa isin gaafatu'u jiraata. كفى به شهيدا بيني وبينكم، naafii isin jiddu'utti Rabbiin ragaa tayuun akkan an dhugaa dubbadhu, akka isin kijibdan Rabbii beekee ragaa tayuun ni gayaa, ragaan biraa hin barbaadamu. وهو الغفور، Rabbiin kan nama isatti amaneef araaramu، الرحيم، kan rahmata nama amaneef godhu. قل، warra si kijibsiisun akki jettu، ما كنت بدعا من الرسل، an nama ergamootarraa dura dursoo ergamee miti. Na dura ergamoota meeqaatamiitu ergame, akkamitti na kijibsiiftan, na qeebaluu diddan? وما أدري ما يفعل بي ولا بكم، an waan addunyaa tanarratti Rabbiin natti muru, biyya Makkarraan baafamamoo hin baafamuu, nan ajjeefamamoo hin ajjeefamuu, Rabbiin qilleensan isin fixamoo dachii isiniin garagalchamoo beelan yookaa lolaan isin fixuu isinitti muree hin beeku. An waan san if biraa kaasee hin beeku. إن أتبع إلا ما يوحى إلي، an waan Rabbiin na barsiisen beek malee waa takka if biraa kaasee fiduu yookaa beekuu hin dandayu. Yoo Rabbiin waan natti dalagu'uu taa'u, ammallee waan isinitti dalagu'uu taa'u na beeysise, nan beeka, isiniifan odeessa. وما أنا إلا نذير مبين، an waan biraatii miti, nama Dinniinaf ergame, nama dirree bayee azaaba Rabbii isin sodaachisu'uuf ergame. Qul ara'aytum, mee naa odeessaa, haalli keessan akkam taya? In kaana min cindillaah, yoo qur'aanni kun kan Rabbiin buuse tayee, wakafartum bihi, isin waan Rabbiin buuse moromtan. وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله، كان أكا قرآن رب الراتي ulamaa'ii Yahuda irraa namni tokko ragaa baye waan Tawraat keessatti argeen yookaa dhufeen, kan nabiyyii asxaan isaa akkanaatu Makkarraa ergamee qur'aanni akkanaa irratti bu'a je'u. Namni ragaa baye sun Abdullahi ilma Salaamii takkaa Nabi Muusa'a waan ummata isaatii dhaamen. Abdullahin ilma Salaam ulamaa'ii Yahuda'aa tan akkaan Tawraat beeyturraayi. Inni Nabi Muhammaditti amaneeti iimaanni isaa akkaan tolee sawaaba lama argate: sawaaba Nabi Muusa'atti amanu'uuti fi sawaaba Nabi Muhammaditti amanu'uu. Inni asxaa Nabi Muhammad Tawraat keessatti dubbatameen irratti argee, fa'aamana, duuba itti amanee. Wastakbartum, isin yaa warra Makkaa amanu irraa if guddiftanii kafartan. Mee maal himattan? Tanaaf jecha isin warra cubbuu dalagee miti? Ee, warra cubbuu dalage jechuu. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Rabbiin warra isatti kafaree if miidhe yookaa cubbuu dalage karaa jannataa hin qajeelchu. وقال الذين كفروا للذين آمنوا، ور ربت كفر ور ربت أمنين أكجئ: لو كان خيرا ما سبقونا إليه. Odoo iimaanni waan gaarii ta'e silaa ormi Islaamaa nu dura dabree hin amanu. Warri horii hin qabne, hiyyeeyyin, nu dura dabranii qur'aana dhugoomsanii hin amanan je'anii amanuu didan. وإذ لم يهتدوا به، duuba hoggaa qur'aanan iimaanatti qajeeluu dhabanii jallina ida'atan, فسيقولون, je'uudhaf jiraatan, هذا إفك قديم, qur'aanni kun kijiba yookaa oduu warra duri kan Rabbiitu je'e je'ee kijiba Rabbirra kaayu je'an. ومن قبله كتاب موسى, kanuma isa dura kitaabni Muusaa Tawraat bu'ee jiru, إماما, kan shari'aa keessatti imaama namaa tayu, ورحمة, kan nama isatti amanee waan isa keessa jirutti dalageef rahmata qabu. Duuba ormi kuffaaraa kun kitaaba Muusa'aa sanuu Rabbiin buusee yaadanii tanaaf firdii isaa qeebalanii, Tawraat keessa akka Nabi Muhammad ergamee qur'aanni irratti bu'uudhaa taa'utu dubbatame. Akkamiin Tawraat dhugaa ta'ee qur'aanni kijiba taya? وهذا, qur'aanni kun, كتاب, kitaaba guddaa kabajamaa, مصدق. Kan kitaaban isa dura buufame hunda dhugoomsu, kan tawxiida kitaaban sun itti nama yaamutti yaamu, lisaanan carabiyyaa, kan afaan arabaa kan isin beeytaniin bu'e, liyundira, akka qur'aanni yookaa Rabbiin yookaa Nabi Muhammad qajeelchuuf takkaa dinniinuuf, alladhiina zalamuu, warra Makkaa kan Rabbitti waaqindeessee kafare karaa haqaa qajeelchuuf, وبشرى للمحسنين. Qur'aanni kun kan warra Rabbitti amane gammachiisu. إن الذين قالوا ربنا الله, warri Rabbitti amane kan tokkummaa isaa yaadu, ثم استقاموا, kan eegasii qajeelanii ibaadaa godhan walitti dhaabanii, kan beekanii waan beekanitti dalagan, فلا خوف عليهم, waan hamtu'uutu nutti dhufaa, waan hamtu'uutu nutti dhufa je'anii waa takka hin sodaatan, ولا هم يحزنون, ammallee waan gaarii dhabne'eef hin yaaddawan. أولئك أصحاب الجنة, isaan warra jannataati, خالدين فيها, isaanii jannata san keessa zalaalamii taa'an, جزاء بما كانوا يعملون, galata waan gaarii isaan dalaganiitiif waan san argatan. ووصينا الإنسان, ilma namaa ajajnee jirra yookaa isaa dhaamnee jirra, بوالديه إحسانا, haadhaa abbaa isatti harkaa fuula tolu'utti isa dirqinee jirra. Wanni itti isa ajajneef takkaa dirqineef isaantu haqa guddaa irraa qaba'aa fi mee haadha namaa laali, akka isiin itti isaa jecha cinqamte. حملته أمه كرها, haati isaa baatii 9 cinqiidha wajji gar'atti ba'atte, ووضعته كرها, ammallee cinqamteeti bakka du'aa geessee deesse yookaa dhalte. وحمله, yeroon isa gar'atti ba'atu uuti fi وفصاله, yeroon harmarraa isa guusu'u, 30 شهرا, baatii 30. Baatii soddomman kanarraa baatiin 6 irra xiqqoo yeroo ulfaati. Wanni hafe sun 24 irra guddoo waytii hoosisaati. Yoo baatii 6 gar'atti ba'atte, soddommanirraa hanga hafe sun 24 ni hoosifti. Yoo baatii 9 gar'atti ba'atte, hanga 30rraa hafe sun 21 ni guddifti jechulleen je'ame. حتى إذا بلغ أشده, hanga hoggaa bakka cimiinsa isaa gaye, cimiinsa humnaa tayuu, kan ayli'ii tayuu, kan malaa tayuu, yeroon wanni sun guutamtu bara 33, وبلغ 40 سنة, bara 40 gaye, sun bakka namni akkaan itti guutamu, قال رب أوزعني, wanni je'e, yaa Rabbii kiyya, na yaadachiise, أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي, nicmaa yookaa qananii teetan naan qananiifterratti galata siif galchuu. Wacalaa waaliday, ammallee qananii haadhaa abbaa kiyyaan qananiifterratti galata siif galchuu na yaadachiisi. Wa an acmala saalihan tardaah, ammallee waan gaarii ati jaalattu dalaguu na qunnamsiisi. Wa aslix lii fi dhurriyyatii, ilmaan kiyya naa tolchi. Innii tubtu ilayka yaa Rabbi, an gara kee deebi'e. Wa innii min almuslimiin, an warra sitti amanirraayi. Namni akkana je'ee Rabbi kadhate, kan Rabbiin waan inni kadhate hunda isaaf taasise, Abuu Bakr Siddiiqi. Aayanni isaa jetteeti buute. Haa tayuu, aayanni isaa fi nama akka isaa je'ellee laalti. Ulaa'ika, warri akkas je'u sun, alladhiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu, warra irra gaarii waan isaan dalaganii irraa qeeballu, waan isaan dalagan hunda irra gaari itti isaaniif heesabna jechuu. ونتجاوز عن سيئاتهم، kan waan hamtuu isaan dalagan dhiifama isaanii goonu. في أصحاب الجنة، isaanii warra jannataa wajji jiru. وعد الصدق الذي كانوا يوعدون، sun baallama Rabbiin isaaniif seene kan dhuga'aati. والذي قال لوالديه أف لكما، namichi haadhaa abbaa isaatiin uf isin hifadhe je'e, waan isin jettan jibbe, yaaminsa isin Islaamatti na yaamtan hin dhagayu, anumaa aarsitanii. أتعدانني أن أخرج، si eegan du'e qabri'ii kaafamta naan jettanii baallama naa seentanii? وقد خلت القرون من قبلي، odoo ummanni hedduun na duraa kan qabri'ii hin kaafamin jiruu. Wanni inni seyu, odoo qabri'ii ka'iinsi dhugaa ta'e, odoo qiyaaman hin geenye namni qabri'ii bayu je'a. Haa tayuu, wanni Rabbiin muree dabarse, eega qiyaaman dhaabbattee namni hundi dhumee qabri'itti wal gaye, bakka takkaa nama hunda kaasee dirree qiyaama'atti walitti qabu. Duuba namni tanaan dura dhume qabri'ii kaafamuu dhabuun ragaa guyyaa qiyaama'aa namni qabri'ii kaafamuu dhabu'uu isaaf hin tayu. Akkamitti akkas je'a? وهما يستغيثان الله، haadhaa abbaan isaa dirmachuu Rabbirra barbaadan akka ilmi isaanii kara'atti deebi'ee amanu Rabbi kadhatan. Wanni isaan ilma isaaniitiin je'an, yoo amanuu baatte, ويلك، yaa badiite, ni badda, dafii آمن, aman, qiyaamaa ni kaafamnaa dhugu oomsi. إن وعد الله حق، wanni Rabbiin je'e hin oolamtuu, baallamni Rabbii haqaa je'aniin. فيقول، duuba ilmi isaanii wanni je'uun, ما هذا إلا أساطير الأولين، wanni isin jettan ni kaafamnaan isin itti na gorsitan kijiba warra duri malee dhuga'aa miti je'aan. أولئك الذين حق عليهم القول، jarri akka gurbaa sanii je'u sun. warra azaabni itti murame fi umamin qad khalat min qablihim ummata kafare kan isaan dura dabree wajji min aljinni wal insi jinni'ii fi namarraa takkaa insi irraa innahum kaanuu khaasiriin isaan warra khasaarame. Darsiin 352 hangan darsii 353 isiin anaan aayatoota kanaa akkan walikullin darajaat namuu kaafiraa fi mu'minarraa bakka addaa tan wal daddabartu qaba mimmaa camiluu waan isaan dalaganirraa akkuma dalagaan isaanii wal dabartuun aakhiraatti wal dabran bakkeen mu'minni aakhiraatti qubatu jannata jannatuma keessattuu akka dalagaa gaari'iin walirra caalaniin bakka irraa olii qubatan ammoo bakkeen kuffaarri aakhiraatti qubatu ibidda azaabati azaabuma sanuu akkuma kufrii keessatti dalagaa hamtuu dalagu'uun wal caalaniin bakka irra jalaa qubatan irra gaarin darajaa yookaa bakka jannataa tan irra ol aantu ammoo irra hamaan darajaa azaabaa yookaa ibiddaa tan irra gadiiti takkaa irra gad aantu warri tagadii seenu munaafiqa warra afaanin islaamaa kan gara'aan kaafiraati waliyuwaffiyahum a'maalahum wanni rabbiin nama hunda akka dalagaa isaatiin aakhiraatti qubsiisuuf jazaa dalagaa isaanii isaanii galchu'uufi wahum laa yuzlamuun isaanii hin miidhamne kan mu'minarraa sawaabni waan gaarii isaan dalaganii hin ir'anne ni ida'amaaf malee kan kaafiratti qixaanni hin ida'amne irraa ir'ifama malee akka Abii Xaalibii fi Abii Lahabirraa ir'ifamu. ويوم يعرض الذين كفروا على النار guyyaa warri rabbitti kafare ibiddarra fidamu itti mul'ifamee guyyaa san wanni isaanin je'amu أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا isin waan gaarii silaa aakhiraatti argattan addunyaa irratti if duraa fixxanii واستمتعتم بها ittiin qananiitanii addunyaa maraxattanii فاليوم تجزون عذاب الهون ar'a guyyaa qiyaamaa kana azaaba isin xiqqeessutu isiniif kennama qananiin jannataa isinirratti haraami بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق waan haqaan mal'etti addunyaa irratti if guddiftaniif وبما كنتم تفسقون ammallee waan karaa rabbirraa baataniif wanni rabbiin kuffaara waan rabbiin uumen addunyaa irratti qanani'e xixeef kan mu'mina waan saniin qanani'e hin xixin kuffaarri waan saniin qanani'e rabbiif galatan galchine ammoo mu'minni yoo waan rabbiin uumen qanani'e rabbiif galata galcha tanaaf jecha kaafirri waan rabbiin uume nyaatee dhugee uffatee qanani'ee fi ormi mu'minaa kan waan saniin qanani'e adda maaliif Kuffaarri waan saniin qixaaxa ida'atee qananii jannatarraa hoongaya. Ammoo mu'minni waan saniin qanani'ee galata Rabbiif galche sawaaba argateeti aakhiraattis waan likkiin qabneen qanani'a. Wadhkur akhaa Caad, qisaa yookaa oduu obboleessa Aad Huud dubbadhu, ummata keetif odeessi. إذ أنذر قومه بالأحقاف, gaafa inni ummata isaa kan biyya Ahqaaf je'amtu jiru dinniine, azaaba Rabbii isaan sodaachise, akka badii keessa jiranirraa deebi'an. Ahqaaf laga biyya Yaman kan Hadramawti fi Cumaan jidduu bakka Shahar je'amtu jirtu. وقد خلت النذر من بين يديه, nabi Huud Caaditti ergine takkaa ergame dura ergamoonni Rabbii hedduun ummata dinniinee jira, ummata dinniine dabree jira, kan akka Aadam, Shiis, Idriis, Nuux. ومن خلفه, eega isan le'e, eega Huudin le'e, ergamoonni Rabbii hedduun ummata isaanitti ergamanii jiran. ألا تعبدوا إلا الله, wanni nabi Huud ummata isaatin je'e Rabbii tokkicha malee waan biraa hin ibaadinaa. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم, an yoo waan Rabbin tayin ibaaddan azaabni guyyaa jabaa gudda'aa isin tuquudhan sodaadhaa je'een. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا, jennaanin akki je'aniin, ati waan nuti Rabbi godhannee gabbarrurraa nu dhoowwu'uuf nutti dhuftee? تأفكنا jechuun nu dhoowwu jechu'u. فأتنا بما تعدنا, mee azaaba nuun sodaachiftu san nutti fidi, إن كنت من الصادقين, yoo kan dhugaa dubbattu taate je'aniin. قال إنما العلم عند الله, jennaanin nabi Huud akki je'een, gaafa azaabni isinitti dhufu Rabbiitu beeka. وأبلغكم ما أرسلت به, an waanan isinitti takkaa waan isinittiin ergamen isinitti geessa, akka amantanii azaaba jalaa baatan, azaaba jalaa nagaya baataniif. ولكني أراكم قوما تجهلون, haa tayuu an akka isin warra dantaa ifii beyne taatanan isin arga, kan sanii jettanii azaaba dafii nutti buusi jettan. Namni dantaa ifii beeku akkana hin je'u je'een. فلما رأوه عارضا, duuba hoggaa duumessa samii cufu, مستقبل أوديتهم قالوا, kan gara laggeen biyya isaanii deemu argan. عارضا jechuun duumessa. Gammadanii akki je'an, هذا عارض ممطرنا, inni laallee garru kun duumessa nuuf roobu je'an, waan roobni yeroo dheertuu irraa citeef duumessa kanaan gammadan. بل هو ما استعجلتم به, isaan akkas jennaan nabi Huud akki je'een, dubbiin akka isin duumessa nuu roobu jettanii miti. Wanni isin gartan, wanni isin gartan kun azaaba isin mee nutti fidi jettanii jarjarsiifattanii waa duumessaa miti. ريح فيها عذاب أليم, bubbee yookaa. Qilleensa azaaba nama laalessuun deemu. Tudammiru kulla shay, bubbee yookaa hobobbolattii waan irra dabarte mara caccabsitu. Bi'amri rabbihaa, ajaja Rabbii isi'iitin, fedhii isaatin, tan waan Rabbiin isi'iin balleessuu fedhe hunda balleessitu. Akkasitti dhiira isaanii, beera isaanii, joollee isaanii, horii isaanii fuutee samii keessa dabarsitee lafaan dhooytee fixxe. Nabi Huudi fi warra isatti amane malee. Wanni odeeffame, Nabi Huud hoggaa azaaba qilleensaa dhufuu argu nama isatti amane hunda walitti qabeeti taraarraa itti marsee taraaree taa'an. Duuba qilleensi bubbisaan dhufee cirracha akka galaanatti yaasee waan Nabii fi Nabi Huudi fi warra isatti amane hin ta'in awwaale. Halkan 7 fi guyyaa 8 bubbeen sun irra teessee cirracha keessaa baaftee baharitti darbite. Orma jara sanirraa hafirraa tokko Oromo. Warri isaanirraa hafe gaafasan 4000. فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم. Duuba akkasitti jarri Rabbitti kafare dhume, kan ona isaanii malee wanni biraa kan isaanirraa hafe hin argamne. كذلك, akka jara saniif azaaba takka jazaa galchinee isaan fin'etti, نجزي القوم المجرمين, warra Rabbitti kafare hundaaf jazaa isaan haqa godhatan galchina, isaan qixaaxna. ولقد مكناهم, ummata Aad kan Iram je'aman saniif addunyaa tanarratti aangoo takka aanjaa takka irree kenninee jirra. فيما إن مكناكم فيه, waan isiniif yaa warra Makkaa hin mijjeeysin keessatti isaanii mijjeessinee jirra. Humnaa fi durummaadhaa umrii keessatti isinirra caalan, hanga isaanii kennine isinii hin kennine. وجعلنا لهم سمعا, ummata Aad saniif gurra wahiin dhagayan goonee jirra. وأبصارا, ija wahiin argan isaanii goonee jirra. وأفئدة, qalbii wahiin beekan isaanii goonee jirra. فما أغنى عنهم سمعهم, haa tayuu gurri isaanii isaan hin fayyanne ragaa iimaanatiin, ammallee waan gaari'iin dhagayanii bu'aa irraan arganne. Sababaa waan gaarii dhagayu'uutiin amananii azaaba isaanirraa hin deebifne. ولا أبصارهم, ammallee ijji isaanii kennine. ولا أفئدتهم من شيء, ammallee onneen isaanii kennine waa takka isaan hin fayyanne. Ijaan haqaa fi ragaa iimaanaa arganii, qalbi'iin haqa beekanii yaadanii, humna beekomsaa sanitti hin fayyadamne. Tanaaf jecha wanni isaanii kennine sun azaaba Rabbii isaanirraa hin deebifne. إذ كانوا يجحدون بآيات الله, waan isaan aayata Rabbii moromaniif, waan isaan ragaa tokkummaa Rabbii kan dandeeytii isaa moromaniif. وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون أكست عذابن إسان ما نتفد جأنيك إشنآف بربادا إسانت بؤي إسانت مرسي إسان فتئ ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى أجمان والربيوت نانوت سني يا ور مكة فنئ كان أكا أمة صالح كان أكا أمة لوط وصرفنا الآيات آية يوكا رجاء إيمانا إسانف ددبفني قوس قوسان دبني لعلهم يرجعون أكا بليسا تكاجلنا الرا ديب أن إسان قلؤوف فلولا نصرهم ما مالف إسان هنجرجار الذين اتخذوا من دون الله صنمني يوكا تابني يوكا نمني إسان ربي أجت جبرا يوكا إبادا قربانا هاون إبادا سن ربت نؤيستودف آلهة واق أجأنيني يوكا ربي قدتني جبرا سن ما هقا بلان إساني تبوت إسانيهن تولن إسانيهن تول وان إسان ربي جأني إبادا نمتيو وان براتيو كان أكا سنما كان أكا جنئي واتك عذاب ربي إسان الران ديبفنه واتك إسانيهن تره بل ضلوا عنهم إنما ون إسان رب جأنينسن هقا عذاب إسان التبؤ برا فقاته بده وذلك تناف جتش وان رب انتهن رب قد أتني رب برت نشفات جأني عباد يوكا جبرون سن إفكهم خجب إسان أوفا وان نما الشفأ جأني وما كانوا يفترون أما اللي هل في يوكا خجب إسان ياسا مكان يوكا نمان رب جأني ربي إسان في وان براهن دؤومه إيساني إسا جبروا لكسني وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن قاف جرى جنئي تربا يوكا سيلا جرى كيك أبن دبتو أرم جنئي كان ور بي يمن تن نصيبين جأمتو تكا جني بي عراق كان نينوى جأمتو جري جنئي كن نبي محمد كان بي طائف أكيباتي تكا أجتا إيه جرم مكة أسدي بكة بطن نخلة جأمتو جر كان صلاة هل كان كيس صلاة كيستي قرآنك أرأو أرمي جنئيس اتقره يستمعون القرآن قرآن نبي محمد أرأوا شكسؤوف فلما حضروه قالوا دوب أرمي جنئي هقا نبي برأفا واني ولينجأن أنصتوا شالإسا قرآن شكسا جأن فلما قضي دوب هقا نبين قرات إرى راوأة تكا قرات إسادمت ولوا إلى قومهم جرى أمة إساني بي إسانت دبرا تكاديبئا منذرين إساني أمة إساني عذاب ربي صداتشس يو أمنوا باتا جر جن إيس يهودا يهودا تيوترني إيجسي إسلاميا قالوا يا قومنا Wanni isaan ummata isaanitiin je'an: "Yaa ummata keenya, إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى." Nuti kitaaba qur'aanaa kan eega Muusa'aatii buufame dhageenye. مصدقا لما بين يديه, kan kitaaban isa duraa hunda dhugoomsu. يهدي إلى الحق, kan haqatti nama qajeelchu, sun islaama. وإلى طريق مستقيم, kan karaa diriiraa nama qajeelchu, karaa islaamaa, karaa dalagaa gaariidhaa. يا قومنا, yaa ummata keenya, أجيبوا داعي الله, nama karaa Rabbii nama yaamu, kan Rabbii tokkichatti amanu'utti nama yaamu, yaaminsa isaa dhagayaa, owwaadhaa, waan itti isin yaamu qabadhaa, dalagaa. وآمنوا به, itti amanaa, dhugoomsa. يغفر لكم من ذنوبكم, Waaqni dilii yookaa cubbuu teessan, cubbuu teessanirraa isiniif araarama, balleessaa isiniif dhiisa. ويجركم من عذاب أليم, azaaba nama laalessurraa nagaya isin baasa. Namni haqatti nama yaamu, kan karaa diriiraa nama qajeelchu, Nabi Muhammadii. ومن لا يجب داعي الله, namni nama haqatti nama yaamu jala hin deemne, takkaa jalaa hin owwaanne, kan isa dhagayee hin amanne, فليس بمعجز في الأرض, dheefni takkaa dheefan Rabbi hin dadhabsiisu. Dachii tanarraa bakka azaaba Rabbii jalaa itti bayu hin qabu. وليس له من دونه أولياء, nama yaaminsa haqaa hin dhageenye saniif namni Rabbii achitti dirmatee azaaba Rabbii irraa dhoowwu hin jiru. Nama isaa tumsu, kan isaa tolu hin qabu. أولئك في ضلال مبين, jarri hin owwaanne sun jallina mul'ataa keessa jiran. Dubbiin ormi jinni'ii ummata isaanitiin je'e asitti dhumte. أولم يروا, si warri qiyaaman dhuftee namni qabri'ii hin kaafamu je'u hin beeyne, أن الله الذي خلق السماوات والأرض, akka Rabbiin sami'ii fi dachii uume, waan isaan lamaan keessa jiru wajji, ولم يعي بخلقهن, kan waan guddoo san uumun isa hin dadhabsiisin, بقادر على أن يحيي الموتى, warra du'ee qabrii jiru jiraachisee qabri'ii kaasuun, qabri'ii kaasuu dandayu hin beeyne? Balaa, dhuga'aa, Rabbiin warra du'ee qabrii jiru jiraachisuu dandaya. إنه على كل شيء قدير, Rabbiin waa hundarratti dandaya. ويوم يعرض الذين كفروا على النار, guyyaa warri Rabbitti kafare ibiddarra fidaman, kan ibiddatti gubatan, wanni isaanin je'amu: "أليس هذا بالحق?" Si ibiddi kun haqaa mitii? Dhuga'aa mitii? Laalan ibiddi isin laalessu dhuga'aa mitii? قالوا بلى وربنا, haqa, dhuga'a, yaa Rabbii keenya, je'anii kakatan. Akka kakuu isaanitiin nagaya bayanseyanii. قال, haa tayuu Rabbiin akki je'een: "فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون." Azaaba ibidda kanaa, azaaba ibiddaa kana dhandhamaa, sababaa Rabbitti kafartaniif. فاصبر, yaa ergamaa kiyya Muhammad, miidhaa ummanni keessi miidhu irratti obsi. Waan Rabbiin itti si ajaje dalagi, jaaladhu. Kamaa sabara ulul azm, akka warri jabaatee cinqi irratti obse obsetti, min arrusul, ergamoota si dura ergamerraa atis obsi. Warri akkaan cinqamee kan sanuma wajjiin akkaan obse ergamootarraa nama shani. Isaan Nabi Nuuh, Ibraahiim, Muusaa, Iisaa, Nabi Muhammadi, nageenyi isaan hundarratti haa jiraatu. Walaa tastacjil lahum, ummata keetitti balaan bu'uu hin jarjarsiifatin. Ati obsi, azaabni kuffaara si dhibe tuquun oolu. Ka'annahum yawma yarawna maa yuucaduun, warri si dhibe sun kuffaarri hoggaa azaaba isaanii qophaaye kan ati itti odeessitee sodaachifteen aakhiraatti ijaan argan, wanni isaanitti fakkaatu cinqiin isaanitti dheeratuu keessa lam yalbasuu illaa saacatan min nahaar, akka waan addunyaa keessa tokkaa qabrii keessa hin taa'inii guyyaa tokkorraa saa'aa takka malee seyan yookaa yaadan. Balaagun, qur'aanni kun waan Rabbirraa gara keessan dhufe isin qajeelchu'uu jecha itti amanaa, dhugoomsaa, karaa Rabbii qabadhaa, irraan bayinaa ni baddanii. فهل يهلك إلا القوم الفاسقون؟ Si silaa warra kafare malee namni biraa takka namni ibaa ni badaa? Hin badu jechuu. Namni kafare kan kufri irratti du'e nama hoongaye kan badii zalaalami'ii bade. Ammoo namni Islaama irratti du'e odoo nama dilii dalagellee ta'e, inni warra booddeen isaa jannata taatu. Dars الرحمن الرحيم. Dhaggeeffatoota takkaa dubbiftoota kabajamoota. Wannin Rabbii isa katabuu yookaa barreessuu naa laaffisee takkaa na qunnamsiisee naa laaffisirraa kajeelu kitaaba kanaan ummata afaan kanaan dubbatu fayyadu, kan qaraatii dandayu qara'ee, kan hin dandeenye yookaa hin dhaqqabne shariixa yookaa teepha isaa dhaggeeffatee. Duuba galanni yookaa faaruun duraa boodattillee kan Rabbiiti. Rahmataa fi nageenyi isaa gabricha isaa Nabi Muhammadii fi aalii isaati fi asaabaa nabiiti fi warra karaa gaari'iin isaan jala deeme hundaafi. Wannin Waaqni isin qunnamsiisuu kajeelu qaraatii yookaa dubbisuu gaarii, dhaggeeffatuu mi'ooytuu, barmoota cimaa bu'aa guutuu. Duuba waan kitaaba kana qaraataniif takkaa dhaggeeffattaniif fayyaa dayaa, waan feetan mara toltuu addunyaa aakhira irraa Rabbii keenyarraa argadhaa. Sheekh Muhammad Rashaad Kabiir Abdullee Kabiir Muummayyaa Umar Jaarraa, Jilo'oo, Carcar, Laga Arbaa. عفى الله عنه وعن والديه وعن كل من أحسن إليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yaa afaan Oromoo, wannin si dhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu.